بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشما هركفوني كبجم توتا في جالة توتا وردف توتا ورولي بساتي في جهتما قوية هردا كسما جبونا ملما قبطي سنب جهت دجرا حقا دوما ساقنتا كي ياتي أكنا وجي ترتن جمان ما نسينا فيرا إتان سودان كسما نكيا دكتور نور الدين سليفي الدروف وجرو keessummoota bara kana keessa seenaa guddaa hawaasa isaaniitiif hojjetan sababa kanaaf irraa isaan wajjin turtii goona haga dhumaatti akkan wajjin turtan ammallee gamanumaan isin affeera. Duraan dursee yaamicha kiyya kabajitanii gara oro 360 miidiyaa laafaa kana osoo hin tuffanne naa dhiyaachuu keessaniif galatooma ulfaadhaa naa dhufu isiniin jedha isin hundinu. Waaleekum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Baga jiraatti. Assalamualaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Akka aadaa keenyaatti illee anaa dhufu nuun jettee anaa siin jenna. Hayyee galatooma ulfaadhaa irra deebi'ee mee eenyurraa yoo jalqabe na eeyyamta mee eeyyamoo keessaniin isin lamaan irraa eenyurraa haa jalqabu? Ati dhufu eegale. Okay, nagaa. Hayyee mee ati dhufu dhugumatti hojii isin bara kana hojjettan akkasuma gama tiima Dr. Nuraddiiniitiinis gama tiima keessan jaarraa inda jiru faawundeeshiniin fi akkasuma lammii riliif warra Dr. Nuraddiin hojiin isin hawaasa keessaniif baran hojjettan hojii jechaan ibsuudhaaf namatti ulfaatudha. Dhugumatti seenaaleen akkana hawaasaaf jecha hojii gugurdaa akkanaa namoonni akka dhaabbataatitti soli ijaaree hawaasaaf hojjetu akkanaan dura hojii hin baratamiin ta'uudhaan mee hojii guddaa akkana hojjechuudhaaf kaka'umsi keessan maalirraa kaataniiti? Adderuufu akkuma asiin durallee beennu hawaasa keessaniif furtuu barnoota jechuudhaan kitaabilee fi meeshaalee teknoolojii garaagaraa akka galchitan ni yaadadha. Mee gara fayyaa kanatti ceetanii meeshaalee qaalii faranjii irraa kadhattanii hawaasa keessaniif dadhabbii guddaa hin beekan waggaa tokko ol akka isinitti fixan waan kanatti hawaasa keessanii waan kana gumaachuudhaaf mee kaka'umsi isin argattan maalirraa kaataniitti? Galatoomi Obbo Usmaan, miidiyaa 360 nu affeeruu keetiif duraan dursee galata guddaa sii galcha akka jaarraan jiru faawundeeshiniitiif. Itti aansuudhaan kaka'umsi waan kanatti gargaarsa kan akka goonu na kakaase. Waan biyya deddeebi'aa ture yoo biyya deemusanii barsiisotaa fi barattoonni barsiisaa fi barataan iskuula Adaabbaa mee waan iskuulli atin duritti baratti fakkaatu laalta kootu naan jedhanii iskuula Sayyoo laalu iskuulli illee caccabaa laabrarii keessallee homaan jiranii qullaa ture. Waan danda'u godhuu hin danda'a kan jedhu achii deebee jedhu Book for Africa qunnaame kitaaba galchee achii kitaaba egaa galchineen booda kitaaba kompiitaraa piriintaraa fi pirojeektarii kan yoo galchineen booda biyya keessa meeshaan sun wanti raabsamu yuunivarsiitii of Maddawlaa Buurraa doktoraa fi itti gaafatamtoonni yuunivarsiitii sanii meeshaan iskuulaa kun biyya keessatti argamuu hin danda'a meeshaa meedikaalaa kana nuu galchii yoo dandeetti pirojeektii san nuu banee jedhanii. Achi deebi'eeti pirojektii kana furtuu fayyaa jedhee maqaatti baase achi Google Search'iin akka meeshaa meedikaalaa kan arganu pirojektii yuriin argadhee sanii waliin paartinarii taanee furtuu fayyaatitti ceenee kunoo akkuma argitan kana furtuu fayyaa itti milkoofne amma kontinariin lamaa galeera ofa fuullee itti fuufuu fi kaka'umsa duraa warra biyyaattuu nu gaafate. Rakkinni adda addaa heddumatti mul'isanii kan hospitaala keessa jirullee kan iskuula keessa jirullee rakkinni adda addaa sunniin baay'ee sammuu kiyya seenee rafuu orge akka aanolee sisteersittillee gurupii qabna gurupii saniin illee gahee garuu yoo biyya deemu adduma kiyya tureeyyuu nama waliin illee yookaan waan laale hin jiru ofuma kiyyaa laalee galee garuu hiriyoota tiyyaa fi waldaa aanolee sisteersisanii walii mari'anne. Akkasis sponsora ta'anii furtuu fayyaatiif furtuu barnoota illee akkasitti milkoofne hojiin keenya kanatti bal'ataa dhufe ka'umsi duraa biyyarraa lamoo asitti hallamu uummanni keenya dubartoonni keessattuu nutti hirmaatti akka meeshaan kunniin galuuf pirojektiin kun akka tifufu ta'uu dandeenyeerra. Hayyee galatooma ulfaadhaa. Mee Dr. Nuraddiin gara keessanitti dhufa. Isin hoo mee meeshaa konteenaraa hagas baay'atu san hiriirsitanii Oromiyaa bahaa bakka silaa gahaa jettanii yaaddan cufa.
geessuudhaaf dadhabbileen isin keessa baatan ni hubatama. Waan aganagamu kana baasii garagaraa qaba, yeroo guddaa namarraa fudhata, waan garagaraatu jira. Mee akkamitti waan kanaaf kaka'umsa argattanii hawaasa keessaniif meeshaalee agas gahuutan galchuudhaaf carraa akkasii argatan? Hayyee, duraan dursee otumaan akko oroo 316 galatoominsiin jaa. Ani akka Lammiif Relief and Development Organization dhaan galatoominsiin jaa. Nuti jalqabbiin keenya very uniqueedha. Hoggaa ani pirezidantii International Oromo Health Professional hoggaan tureessani wanta mental health kajuu Yuunivarsiitii Minnesota Haramaya I hope hojii taane biyya maaliif hin ta'ine seminaara guyyaa sadii tokko hin barsiisne kajuu deemne. Hoggaa deemnu rakkii eega seminaara fixne booda baadiyyaalee xiqqoo kan eeriyaa san kajuu dha'ine rakkina laalle rakkina gama fayyaatiin. So waani goona jennee yaanne akkanumatti rakkina laallee gad deebine asitti Minnesotaatti jiraatan obboleessa keenya Joottee Taaddasan Farhaani jira, obbo Farhaan Dr. Obsaa jira. Jootteen obbo Farhaanin baay'ee meeshaa kana hospitaala asirraa NGO'n Project Curie kajaamu jira. Asirraa meeshaa maaliif hin galchine kajuu yaadatti fide yaada san Farhaan ogguma san fudhatee nan mari'ate. Akkam jennaan ani duraaniin hin shakke deemnee hospitaala 8 Oromiyaa keessa faranjii qabattee deemuun takkaan godhamne miti shakkii qabaa ture booda hayyee jennee Dr. Obsaan yeroo san biizii ture. So anaa obbo Farhaan Ammee Amayyoonis Minnesota Torontoorra biyya deemne yeroo duraatiif faranjii Project Curie irraa fuunee hospitaala 8 gama Harargee keessa assessmentii godhan. San fixannee ni deebine. Hoggaa deebinu hawaasa akkuma masalan warra Baddannoo hospitaala Baddannoo laallee turre hospitaala Galamsoo hospitaala Hiwoot Faanaan jira, Haramaayaa jira, akkuma bolchaa kanuma hawaasuma sanitti iyyanne jarana faranjii dhabnee hospitaala laallee rakkoon guddaadha. Rakkoon achi jiru ispeeshaalii waan si ajaa'ibu Usmaan rakkoon fayyaa dubartiitti hedduu jaba. Dubartiin osoo dhaltu ka duutu ilmoon ka du'u rakkoon isaan irratti cimaadha. Kana dhufnee itti himne hawaasni alhamdulillah rabbiin waan kheyrii waan ta'eefinsa hogguma san maallaqa san nukkanne waa'ee ka tiraanspoorteeshinii. So abbaa 8 sanirraa 6 milkoonee 6 sun biyya galee amma dheengadda maayii irratti hoggaa deemnu hojii tajaajila inni kennus ija keenyaan mirkaneessinee dhufnee jechuudha. Akkasitti jalqabame achumaan deebinee akkuma addeeruufoon jettee maaliif kophaa kophaan hawwiidhaan deemne maaliif organizeeshiniin dhaabne organizeeshiidhaan yoo ijaarame bareedaadha kajuu Lammiif Relief and Development kana asittis biyyattis jaarree jechuudha. Hayyee iddoo galatoomaa Dr. Nuuraddiin. Mee adda dhufoo dhuguma isinis biyya Ameerikaa jirtanii Dr. Nuuraddiinis biyya Ameerikaa jiru haa ta'u ammoo isteeta garaagaraa akka jirtanii beeka. Walitti dhufeenyi keessan hoo akkamitti mee Oromiyaa keessa ka waliin bakkoota rakkoo hawaasa keenyarra jiru yeroo isin waliin deemtanii akkasuma faranjii waliinis taatanii laaltan daawwattan argaati turre. Mee akkamitti hoo walitti dhufeensi keessan? Galatoomii gaaffii baay'ee gaarii na gaafatte. Walitti dhufiinsi keenya akkatti dhufe John Project Cure hospitaliin irraa iskuulii daayireektarii kan turte. Hojiin keessan wal fakkaata. Jaarraan jiru faawundeeshiin, Lammiif Relief Development Association, Makkoo faawundeeshiin hundinuu adda addaan isin qunnamaa turre. So hojiin keessan wal fakkaata. Isin hundinuu Oromoodha. Biyya Oromoodhaatti pirojektii kontiinara kana dalagutti jirtanii kanaafuu walitti dhufuu qabdan kan jechuu yaadicha nuuf fidde. Koloraadootti nu hundinuu konfiraansii walitti dhufne. Achumarraa wal barataa dhufne baay'ee. Waadaan kennaa hojii wal fakkaataa yaada wal jijjiiraa waliin dalaguu qabna kan jedhu walii galle. So amma yeroo ji'a dabre keessa wayitaa biyya deemnu Dr. Nuuraddiin illee Joofaa wajjin asaasmantii waan jiruuf isin wajjin deeme. Makkoo faawundeeshiin illee makkoon asaasmantiin
projecti si wan jiru fi sanib dente jari to ni nakabiye jirtu wol kuba qabna gruppi walitti banane gruppi rattile wol kuba qabna so hasar rattile wol kuba qabna akajari biye jirtu wan be kufi so gani gandakiye like projecti achitte galara kontenerin kenna so kota jere ni binti tu jira wan be kufi jerana mo binti la kaso son jere ni jari nabira hada wattu fi hamile walita ufi jara bakke like ufi bicha jara barade hamiso sonten bakka am projecti tu hujjadu fi hawasa am projecti ke sato jata sanille akabo wal baratani fi wan barbadu fi jara fe jara le mo akuma awami sanetina argamani ba era gamade hawasinille akuma an feinki ye guddata isani fedi guddan jara simatani ba e akamale akka addati takanu enne oliti jarille welcome jedamte ammo jarille wan clinic in area ke na jiru rakkini funnin akka wol fakkatu kanin argani ba e more doctor nuradiyo wan argisani ifse chaala ana chaala isato yo wa heddu hubate arge ani qara e achimo ke sadala de guddalle achimo ke sa project ille dalaga jira na harawamti jarri ammo hubanna addadda fudatte no nanu martu akka needin guddan jiru jachara so more in sini dawala ani egaru akana woli dufun kenna huji akasal ba fakata male salpa miti huji to ko jachu fu yu want ko jachu fu yu namsir wol barachu kaba hawasa ratti talago san ille barachu kaba so woni akana kuni hawasa kenna ba e barbachi sada yero heddu nu ti gargar demu jalanna male wolin demu jalannu demsu kenna yu simple demsu makana yu wolin demu radda demu filanna kanafu yu projectin kunini walitti nu qabe yechada yaanni kenna hujin kenna bemsi kenna biyitenna martinu yu tokko wal fakkata yechada kanafu yu nuti unity kana mudisu qabna kan jedu biye wode ndom yero assessment injiru yu yero mara yu yarachu no walin demna jechu akka fakkenna nu taiku garu akka tabadi tana friendship piti wame male akkan stroke ta jedellale more no doctor nuraddin ira e ha explain wuruf galato aye galato ma duga dubachu fnamne godina kamir rayu kae oromia an gutun tama hawasa kanati namu bakka titole kesa de mejra jutira duguma doctor nuraddin america rakani oromia baharad ge kesa ke santuran kubakaba achira mo yero isan arsilita gadab kesa de man isi wajina rge hetu anna magammatisu me doctor nuraddin akamitio bahar rakatani gara arsiti demu kadande tamme akamitisu Yero sen wajumangu ya tayara at the roof of John tayara to ko dufani an Atlanta ragaru finfinne wala garre game embassy ti wana dadai go go ne botanuti assessment kar gama harge te ne oga du motmoru John wantan anjete shashaman mali asa awasa de awasara ashashamanne kofale kanelin de majanna anishin de manjen malicharra kana kunina kam rehduyo bete gurri fagoni dagamale ejina fagon awanjuru numa dagenya garu ijane nagare wannini jale nagare tokkomo mirkale su wantanju so ani acci de munkiya walama kubat tokko rakkinni badiyale oromia ke sejuru rakko tokko aina tokko dubartin oromo gama fayyatin fa specially rakkinni si kesa juru aina tok sanin baradde lamma famo ummanni akata ne kebale duga rabbin sinja shashamanni rajal kabe kofales adabbas dodola adabbas ogadem ilma kenya kanwa waddini sani ilma kenya ka kare bi yalanu dufe ilma kenya doktoranu dufe kanamu kundidu dufe namarame e saddalatte shanyi ke esa ati enyu none of them are not that's not their concern concerning is as an isan dufe ilmi isani dufe isallalu biya namli dufe badiya san garin ogado fushashe manne fi adama finfinne ta amale dimmaki yeje hospitala fi badiya san kesa de me namli lalu injuru sigale san isan ane acci dufu ki yawo garin man nanje yo wata kanu gonehu ilmi oromo dufu ni jannu da runu nutu arrafayine lanja mangudo
So kani sinan egan di bi hunda bakka hunda kam nama marati tukte hutti himaju jaran ummani khesan debu kaba ummani khesan akan si yadan kanamiti bakka hunda dema kajuyan tabiramo dugan sin jamako fi adebu fo hettun hettun jachan kabu mali filanji nuti adane be tagamad irotin gabbane ko ta fi da mallaka o jannes namne nukkan isan kuni hoji mu akana hu dimma sabab de te bari ya ke ni marate sin jagare sigale is heddu namara ki safula namana me kada abatte ti nuti ak organization ni network ki kabna namabeena amas dalagan kenya fayya wante o wae fayya isani ti jarrukun wan fayyar rahi nama oromia gargaru jirani doctor of sasa ta wasa namni nunja isini mo bifa kana ngana injal kabne wante kenya osora kisu ka ishi hun mudarar rakor garu wani isirati birad abaddu ru aderufon ad jirenye isi vacation osonte hin jirenye shi mati shi isti akka hiyetti obga bari ya sankesa dentu jolle te nya ka sit dalate duwarti me ka inspire got kum malakan herreg undandes sigale namu khana kani lalu duwarti mana nin kabama kudala mamshi yontiya kana ningar si sane boru isin saba isi asitti hadalatus saba isi san elin ram fatu boru sar rahman ni rabbi jalatusun isam barsi sujirti sin jachu fi jabeta so isi isam birachetti arkamun kun anaf charrada gamasan sonte sudes demne turu asalla oson gein maite badiya namat war minnesota jirutu assessmenti kafale achis nulala je achis demne maila me kafar dam bahani kharobni robajul fardasan fardan egani nu kebalani sadis matase ture so oromia wal fakati umani oromo rakonisa akka hawasumat aina tokko so nuti charra rabbin nu kanabi yala juru kun ummata kenya bira dabachun war rabbi jalatu oromo majatun sani a kojidan mirkane sudanja haye heddu ugalatoma fadaruguma kanakeesa wan heddu baratama tokkumma wasni media gubatta kawan wasni punto kontane ilal segara gara gabu hasa mo kuni wo media gubati nan ubatu fni ubatama wasni kenna kabajan inni isin ilmani sani biyanama irra charra argattani fayedamtani isan gargaru duftandi isa saranjota isin wolin dufte fu kabaja kami akka gabu bekamada rakkota kalle no romo kamin birattille kabaja batti rakkota ka arginen lembenne hawasni ken kabaja gutta ka bana mai safu hujjatu kamifu me adiru ko gara ke sanit tufa gafa jal qaba furtu fayya rajal qabdan furtu barnota rajal qabdan kitabile fi meshale technology gara gara gajta to tanis hage sin dadabdan ni beka akasuma gara furtu fayya yero cetan daran ak ifaja ti turtanani ke santirenan nama odu kapu ammo makofa anin team wake sanitti be kai male isani le akka organization abirata an ugadu bachuf kasi kesa gapu enan be kwa katima to koti yo no jetan group iratis be ka me dugu makasi woli dia tani namni ke nawli no jachu kun heddu mulatu isini o paranji jala baratani timo akami toli tani woli no jachu kun me akami akami akane sini la fe me kabirati mutanno atau me kwan jachu kun Makko foundation ni founder inu makko tan makko ma biyet le woli ni turre makko qara challenge wogga dera wogga jaha oli anole sister si kesatti woli wojenna board member kesalle jirti yero rakkinni biya jiru yero fundraising adadda gonu yero mara woli ma wojenna makko akasi sanin amma yosini Sosin Foundation ni Makko Foundation ni kan furtu fayya jalan kabini furtu barnota tetille furtu fayya kenna kanatille nutirmata turte jiran jiru foundation ni kesatte ba nutirmate donation ni ero heddura deddete no kenna turte akasitti wolin wolin guddane yecha organization ni kanin kesatte so
lammiif relief developmentii kana dhiyooma walitti dhufne akka Oromoo adduma addaanii walitti dhufnu nagaa wal gaafannaa wal beenna indiviijaalii jechaadha akka dhaabbataatiif kaaga walitti dhufne kana guddina kan walitti jiraan sirriitti walitti nu qabee arruma deebi'eessitti maamallee jiwooyitu walitti sirriitti akka nu walitti dabalamne hojjannu nu godhe gaafa achitti koloraadu walitti dhufne dhaamsa adda addaa namuu waan mataa isaatiitti yaadu baay'ee ka yuunitii. Akka wal qabannu jirrillee sirriitti nu haasaa turte nullee ammoo haalli jaraa sun baay'ee nu gammachiise osoo nu dursineetu waliin waamini nu yaadaa turre dooktar Nuuraddiin waliin haasaa turre makkoo yaadaa ibriidii walii most of the time waliin haasaa turre akka haasofni keenya walitti dhufnaa walii hojjannaa isin maal hojjataa akkana walii haasofnaa malee walitti dhufnee isituu firriseen waame. So isin akkasitti jarrinuu nu yaaddee walitti nu fiduu isaanii baay'ee nutti dhagame. So wannumaa chaalenjimmaa feetee yoo dhufe kontinarayyuu walitti galchinaa malee kontiniu goona waan kana kan jedhu waadaa akkasitti waliigalle santu walitti nu fide moor walitti hujiin keenya baay'ee wal waan fakkaatuuf humanitaariyaa haarti kan jedhan waan qabnuuf nu martinuyyuu onneen kenna wal fakkaataa yaanni kenna wal fakkaataa. So moor hujima kanatti walitti nu fide jechaadha. Hayyee Dr. Nuuraddiin mee gara keessanii dhufa. Isin meeshaa gara konteenaraa jaha akka biyyaan geettanis nu ibsitanii hospitaalota gara garaatiifis akka hirtan nuuf ibsitan. Mee akkaataan hawaasni keenya gara mootummaatiinis ta'ee gara hawaasaatiin simannaan gumaacha isin gootan kanaaf qaban dammaqinni waan kanarratti qaban akkasuma ogeeyyiin fayyaa meeshaalee kana sochoosuu danda'an hawaasaan qarqaaruu danda'an. Isin akka nama doktora fayyaa taatanitti illee mee waan kanarraa hagam xiinxalli isin argitanii biyyatti godinaalee Oromiyaa keessa deemtan cufarratti hospitaalota jiru keessa ogeessa gahaa hoo qabanii yoo mee fakkeenyaaf meeshaa namoonni mana akka keessanii kun iyyuu guutuu kan danda'u taate ogeeyyiin meeshaalee kana sochoosanii hawaasa kana tajaajiluu danda'an rakkoo hawaasaa kana dhukkubaa rakkoo dubartoota keenyaa kana furuu danda'an. Jiru akkasuma meeshaa kana hoo bifa barbaachisaa ta'een itti fayyadamuudhaaf hagam qophaa'aadha akka yeroo isin gara baabbileenatti fakkaata waajirri fayyaa Oromiyaati si'an namni illee si wajji turanii yeroo namni hedduun haga sheeka keenna daa'ii guddaa shee amiin biroo si wajjiin deemanii dammaqinni hedduu akka mul'atu inuma agarra. Keessatti ammoo wantoonni isin xiinxallitan wanti hawaasnis jijjiiruu qabu mee maali akka dhaamsaatittis akka waan irraa xiinxallitan waan jijjiiramuu qabuttis. Waan bareedaadha. Osoo san jiin dura waan adde Ruufoon jettee irratti wanni nu jabeessee akka obbalayyan taanee akka hojjannu wanni nu godhe hojiin kun hojii khayriiti. Fuula rabbii bitachuuf humaanitiidha. Taayitaa wanna saniin qabu. Sigalee abaluu taataa, piraayim ministeera taataa, pireezidantii taataan hin jiru. Wanni nuti hojjannuuf rabbii jechaa. Inni hoggaa isaaf immoo fuula rabbii hoggaa hojjattu. Inni nu waa hunda rahmata waan naquuf jaalalaa fi walta'iinsa fida. Saniif wanni waliin nyaanneef hawaasuma tokko, ummatuma tokko. Fuula rabbii boruu yoo tanuma argee rabbiin waan bareedaan gabroottan keenya gargaartanii jee rabbiin fuuluma isaa yeroo waggaa dhaabanne akka hin qaanfannee fi kanaaf waliin nu fide. Gama biraatiin warri biyyaa wanni si ajaa'ibu Usmaan keenya yeroo tokko tokko ni hin qaanfadha. Maaliif harka qullaa assessmentii deemne kana akka meeshaa daran fidanii kanaaf gabbahanii. Ijoolleen teenya nu yaadatanii dhufanii ja'anii akkaataa nu simatan ni hin qaanfadha. Yaa rabbi hoggayyuun jira. Yaa rabbi nu sattarii waan kaaneen kana galmaan nu ga'ee jeetiin hoggayyuun kan danda'u. Bakkuma assessmentiin hoggaan deemu uummata eegan argee booda wallahi rabbuma kan danda'u. Yaa rabbi fuula jara kanaan akka waa takka harka qullaa dhufne kana bahanii akkaataa isaan meeshaa hospitaalaa osoo hin deemne addunyummaa maraa isaaniif finnees fakkaata. Yaa rabbi nu sattarinya. Uummanni dammaqee jira gama saniin waan dantaa isaatti. Gama hospitaala immoo yoo laalti uummanni keenya irra hedduun biyya alaa bahee kan dur yaadatan malee qeerroon ijoolleen ammaa kun
there are enough sometime doctoroni heddumatani wan mesha wan in qabne psychology ni sani to comment tatta ani hundan arki duga rabbin sinja mesha dabin sarraye jechu fin sinje biomedical ni qabani war surgery ni qabani hund specialist ni qabani garu wa dabin sarra oso arku namni isa ogadu oso arku khabar aru dandaw meesha dabin sarraye erre yedun isani ogan gafatu psychology isani rakonsani so meesha nasirra ademu kun lafo sonte laferrati kufan jambakandim lafarrati mitikakuf lafer laferrati lubu bararu qopi dawribiya yes gama motum mammo haqadubanna malif ut islam an islam haqa islam ni rasul ni malje en kijibu je ejjer wan birani god alayhi salatu wassalam kijibu mon kijibu ilal cha siyasa adda adda qabachu ni dandeña ideology adda adda qabachu ni dandeña garu badi yale oromia hunda akka temne ummata kenya lalu hulanu saqal ejjeran kanan kijibu wan barbachisu gama logistiki dan haramaya university dan bulchoni laman hararge dan bakka nuti barbaannu baadiyyaale hunda akka ummata kenya wajji wal qunnamne ummata kenya wajji haasoone rakkina jiru maalika ju carraanu kannani jira nuti adirufoon anis amerikaa ma soddomii turre jira kanas duras biyya deemne jira watakkan goone maalif haallii nunta nun anjeesine kama kanaan wanni bareedaa saniin siin jechuun lama faamu joolluma teenya daayirektarii hospitaalaa dhalataa achi bulchaan biyyaa achi namuma keenya joolluma keenya wajji haasoine waa fur bakka furmaata barbaachisu wajji furra bakka wali furuu hin dandeenye immoo andarstaand wal goone adda baana so gama kanaanis akkasi jira ummanni keenya xiqqashoo gaman ummata keenyaaf akka nama fayyatti aadaa tihejira garu suuta suuta na kadisanu ni barbaadu nam tokko gaadu ku nama diddam taane dufan hospitala zi borwani so gaadu ku be kaju aada kasini jiram di golgaf san hospitala san dukku ba fudatani teman hospitala san ti heddum maatani na wata kaf jiran bakka honda harargi ko fasonden arsi kesas bakka ni teme ko honda wana kasi jira he gare dambar notan irra hambe nam to ko yodo ko sate nam mato ko yodo fe bare da matin on dunu da laga di sani do fon do ko bira sulata ni de mani ka ju da male ka ma bira wanni agare hondunu wan bare da la ummanu manu jala la ummata rao nu ke sa senura ko be yon da de be ni fe da ni ba di ya san ko yon de mi malef ummata hoggayyuun dubbadha wanna kana ummata ifiisaatiif ofon baratiin nu barsiise ifiisaatiif osoo nyaatiin nu nyaachise biyyatti ni beetaatu biyyatti guddatti osumaan ollumaan si guddisa haadha abbaa kana qofaa miti akka ameeriyata ollaa si guddisa ollaatu bakka hin taane osi arge gaddeebi jee so is a community waan nu guddise koominitii saniif ummata keenya saniif deebinee waa godhuun kun wallaahi ni'maadha nama meeqa jira barnootaan qabeenyaan kan nurra caalu akkanuma kataa'e garuu kana rabbiin nuuf laafisu inni kunu ni'maadhaan jaa kanumatti hin fixa. Hayyee hedduu galatooma doktor dhugama suni aadaa oromooti wanni isin jettan ka yoo nam tokko dhukkubsate nama 20-30 ayyaane ameerikamatti illee waan hafteertuun se'u sani waan akkasiisan inshaallah so yeroo irraa fudhattanii barsiiftanii dhugaadha waan gaarii aadaa ajaa'ibaati mee adda dhufoo argamuun meeshaa sanii lafa akka hin taane beekna ammoo namni qaama kenna hin taane namni afaan kenna hin dubbanne namni yookiin bifaan yookiin rahimummata kan qabne meeshaa hagas baay'eetu san namaaf kenna akkasuma meeshaa kana galchuudhaaf tiraanispoortii akka isin kafaltanii galchitan beekamaadha mee meeshaa waan ittiin tiraanispoortii gootanii ameerikaa irraa kaasanii konteenara baadiyaa oromiyaa lafa agas fagoosan maayila 20,000 lakkaa'amu kana guchiisanii galchuun waan laaftuun turre mee faranjiin bilaashatti meeshaa agas ga'usan
namaaf kennitu. Hawaasni keenya ammoo waanta tiraanspoortii godhachuu dadhabee akka konteeran hedduullee achitti hafellee beekama. Akkasuma meeshaa konteenara lamaa san galchuudhaaf kadoddo lafa dhaabbatti galchitan akkuma arginetti yeroo dheeraa akka isin irraa fudhate waanta san argachuun ni beekama. Mee wanti kun akkamitti ulfaachuu danda'e kafaltii kana hawaasnummaan kun kafalatee galfachuu meeshaa gana gahu kana meeshaa hawaasa isaati hafuura baafachiisa jedhamee yaadamu kana galfachuudhaaf yeroo agasii guutuu wanti tiraanispoortii dhabamee yeroo dheeraa isin irraa fudhachuun mee maal irraa himee maal jettanii ilaaltu akkamitti ibsita waan kanas. Akkatti ibsu illee baay'ee ulfaata haa ta'u. Haga danda'uun ibsuu yaalii godha. Aarii malee jechaadha. Aaraa akka baay'ee aaraa fandireezii godhaa turre. Nuti akkuma beektan furtuu fayyaa piroojektii kana warra jeejee faawundeeshinii kagalche kana dubartoota heddummaata. Nu doktora illee of keessaa hin qabnu. Heelzi piroofeeshinaalii adda addaa illee of keessaa hin qabnu. Abbaa qabeenyaa illee of keessaa hin qabnu. Warra biizinas adda addaa qabu illee of keessaa hin qabnu. Dubartii mana fakkaattutu nu keessa hedduutu jira. Inkaamin isaanii hedduu isaanii diqqaadha, baay'ee diqqaadha. Warra abbaa qabeenyaa illee dhadhee yoo kadhannu mallaqa nuu kennuu hin dandeenye. Meebii hojii keenyatti amanuu dhabuun hin danda'ama. Yookaan immoo piroojektiin kun meebii gara keenyatti haroo ta'ullee mala. Yookaan immoo itti amanuullee dhabuun hin mala. Nu garuu geebaaf hin goone olmoosti dadhabnee hin dhibne yeroo jennee abdii murachuu geenye tullee hin jira. Garuu murka keessa seenne godhuu qabna kan jedhu of miineeti. Akka dubartiitti of miineeti. Akka mataa kiyyaa akka dhuunfaatitti iyyuu of miidhee piroojektiin kun akka milkaa'u puushii goone jechaadha. Assessmentii wayita godhanii kiliinika shaniitii fi hospitaala tokko. Achii jala galtee warri assessmentii godhee warri piroojektii achi galanii kontiinara shanii nu kennanii kontiinara shanii keessaa lama galchuu dandeenye. Ammas sadiitu jira hin galchine jechaadha. Chaaleenjii akkana hin jedhamne keessa turre. Fandireezingii illee koomunitii keessatti illee godhaa turre. Gaafa fandireezingiif uummata waamnu illee jabaa nuuf hin baane baay'ee uummata riqqatu ba'ee gaafsaniyyuu warri qara kenne dubartoonni qara kennitti irra deebitee kennite. Akkasitti milkaa'uu dandeenye. Amma ammoo akka nuunoo arsii yeroo hedduu namarraa haftee beektu. Gara mallaqaatitti haga jaraan namni mallaqa hin baasu hin jiru. Sikkoomandoon baay'ee hirmaatti fandireezingii kanarratti baay'ee mallaqa illee kennanii hin qusatanii baay'ee kennanii. Ammallee ammoo abdii hin murannu jarumatti deebina. Sikkoomandoo keessaa gara deebina gara biraallee moor dandeenye arganna jennellee yaadnu garuu ammallee uummata maraayyuu kadhannaa Sikkoomandoo miti qofaa miti kan nu gargaarellee dubartoota illee yoo taate dubartoota Sikkoomandooti alatti illee nu gargaaraniin. Uummatuma Oromoo guututti lallabachuudhaan Oromoo yoo kan ta'in itti iyyachuu aansine piroojektii irraallee ijoolleen akka malee fandireezii nu gooteessi illee nu gargaarte. Ammallee uummata keenyatti deebinee chaaleenjii keessa turre san uummanni cuftinuu iyyuu namni hin beekne jiru. Ammallee jarumatti deebinee akka chaaleenjii sanii akka nu gaddiqqeessan nu akka gargaaran gosa garii fa'a. Kontiraara guutuu haga galchitanitti hin araaramu jenneetti himnee jirra. Akkasuma garaa laafifachuutti jirra. Chaalenjiin keenya guddaa ture. Yoo amma moor keessa deemee haasa'e yeroo illee narraa fudhata. Emotionaalii illee ta'uu danda'a. Kanaafuu gabaabsi asumarra dhaabuu barbaada. Waan chaalenjiin guddaadha. Namuu kan waldaan hin jiru. Haga si'uun baatutti iyyuu nuu kadhattee jirta. Warroo miidiyaa irratti harka hedduu uummata kenna. Maqaa dhooftee kadhattee, gandaan kadhattee, gosaan kadhattee, aanaan kadhattee hedduu nuu iyyitee. Iyyisiiftee labsitee bakka itti labsiin hin jiru sanillee dhageenye aanaa dodolaa irraallee viidiyoo erganii hawaasni akka hirmaatu nuu himanii sanillee manneen hin dhageenye garuu kontiinarri kun akka yaadeen sanitti miti dhugamaa kunoo karaa kana mara qaxxoon muree galee uummata fayyadutti jira. Kanarraa uummanni baratee ufafutti ammootu iyyuu jijjiirama guddatudha. Abdii guddaa qabna ufafutti. Chaaleenjii qara keessa dabrine sanii keessan waan dabrine walitti fakkaanne ammallee aadaraa uummatatti dhaabannu chaaleenjii akka duraa san keessatti mul'isinaa jedhaan. Hayyee galatooma isinitti deebi'a Adiruufo. Doktor mee isin dhuguma akka nama fayyaa keessatti hojjetuutti illee akkuma reefuu kaaftan waan garaagaraatiin isin hubachuu danda'u. Mee gaafiin
meeshaaleen achirraa argattanii galchitan konteenara kan gama keessan hin gales akkasuma akka gara daruufootiin hin gales hundayyuu akka qajeelatti quba qabdan ni beeka. Meeshaaleen kunniin tokkoon tokkoon isaanii meeshaa akka meeshaa faayidaa fayyaa akkamiitiif oolu meeshaalee muraasas yoo hundallee nu kaasuu baattan meeshaalee keessatti hedduu barbaachisoo hawaasaaf ta'an akka amma karaa keessattis karaa piroojektii daruufootiinis galan meeshaalee akkamii meeshaalee kunniin? Meeshaaleen beeki namni waan hin beekne bakka deebifootiin deebi'a waan tokko. Uummanni keenya hojii akkanaa kana hin beeku tokkoffaa. Lammaffaa wanni asii deemu ilaalcha durfaa qaba. Meeshaan achi dhaqee ni gurgurama yookaan meeshaan gama siyaasaatti jijjiiranii hin beekne bu'aa inni fiduusan jechuu kiyya. Amma immoo harkaa jiran. Namoonni dubbachaa jiran namoonni amma waa'ee sarjarii yoo laalti altiraasaawundii yoo laalti barzii beedii yoggaa dubartiin katti dhaltu sireen faajii poortabil ka qabattee deemtu eksireen faajii maashinaaleen guddoo osoo hin ta'in waan lubbuu nama baraaru sarjarii waan adda addaadha meeshaan kun akka hospitaala assessmentii godhansanitti. So meeshaan akkuma isin jedhe. Bu'aan isaa bu'aa guddaadha. Bu'aa xiqqaa kana ja'amee hin tilmaamu. Rakkoon jiru uummanni keenya akkuma jee ka kanaan dura meeshaan ergamee ni badaa yookaan immoo mootummaarraa waan adda addaa muuxannoo qaban saniif gabbahanii waa kennuu san sodaatan malee. Maallaqa amma booda deeruufoon rakkoo kan harkatu nutti hin fakkaatu. Gama keenyaan immoo innis yaa ajaa'ibu jila san hin rakkanne maallaqa guuruuf akkuma siin jedhe hoggaa deebinu magaaluma san deemne waasaaf guruupii bannee uummatuma babeekamaa magaalaa sanii biyya alaa kan jiran isaaniidhaan nu dhaqqabaa hunoo magaalaa keessan deemne. Rakkoon hospitaala kanaa nu dhaqqabaa jennaan wallaayi sinjaa kabaatii sadiitti hin ta'u $300,000 ka geejjibaa guurame sun hedduu nu rakkisne ka jahan sun. Wanni nu rakkisneef tokko deemnee faranjii qabnee baadiyyaa san keessa hojii fi jireenya keenya dhiisnee deemnee agarsiisne. Soon sana lammaffaa miidiyaa sanirratti itti fayyadamne miidiyaa feesbuukii waggaa hunda irratti bakka itti deemnu kun namni kun arge. So waggaa deemnu uummatuma sanii kallattiitti akkuma dhaloota isaaniitti hunoogaa kana jennaan akkasitti guurame. Meeshaaleen kabiraa immoo wanni si hidhawu bakka reefu ati gaafatetti osumaan wanni si ajaa'ibu. Doolaarri dhabamurraayi fi haalli biitiitti jirurraayi namni ni ja'a malee waa takka hospitaalli hin qabu. Marfee ja'amu qabu warra dhukkuba sukkaaraa qabu kun marfee hin qabu jedhanaa yookaan sukkaarri meeqa kan jiru teestirippii ja'amti. Doktorri tokko ni jiraan viidiyoo kiyya irratti kan maxxansi. Feestaalaa yoo nuuf ergitan ni fudhannaa jee dubartii hoggaa dhateen guloovan qaban. Innaayis hin jechuun because biitii rakkoo keessa jirti doolaarri hin jiru hospitaalli baajata hin qabu. Wanni asirraa deemu lafa irratti hin kufu lafee malee kas hin jee kana. Garuu uummanni keenya kaas jiru irree hedduun durka bahe ilaalcha waa ergitee sanni gurgurama. Ilaalcha immoo siyaasaa kanaan xaxamee wanni si ajaa'ibu uummata bakka hin deemee itti hima. Warri mootummaan tarkii deema. Finfinnee dhufa yoo hin taane tarkii deema yookaan hin diin. Hospitaala qotee bulaa Adaabbaa keessarra jiru hospitaala kalaalu qotee bulaa nama keenya kan humnaa hin qabne. Adaabbaarraa shaashamannee deemee hojjetu humna hin qabu achumatti haaduu kan jiru meeqaa kan jiru gaafadhu waanuma maayinar waan xiqqoo sarjarii. So wanni asii ergamu kun hawaasuma uummatumaaf deema nama biraatii miti. Kuni ragaan tokko. Lammaffaa immoo warri hospitaala bulchan.
directors, medical directors, CEO hospitala, dalata magala saniti. Ummate isabeku, kagalde isabekan namni, namni kuni ummani isa bararuf, makabar bada. Ummani isa harka hospitala saniti du anakanjamni, bararu ambar bada, halka uya, resource male, malakat kafalti tikara, ummasa isani tajajulujira. Ani wala yero tokko tokko doktorota warra fayya hoggan arguun hin qabanne mallaqa isaan kafalanii fi resoorsii hin qabanii ummanni namni dhufee hospitaala kafayyee bahuu xiqqaara du'ee deema. So kana jijjiiruu jechuun hawaasa jijjiiruu jechuun ummata jijjiiruudha. Kuni jajjabeeffamuu qaba. Addeeruu fooniras dhaabbachuu qaban gama islaamaattis ajiriidha. Kama oromummaattis wanni kun waan bareedaadha. Anjaa galatooma. Hayyeetu galatooma Dr. Muraddii waan naan tuqin meeshaalee akka naa kaaftanitti meeshaan hatta gilaabsiin harkaa hedduu uummata keenya barbaachifti jettanii jirtanii. Mee meeshaaleen gugurtaan achi keessatti gatiilee qaaliidhaan bitaman meeshaa akka hedduu akka jiranii ni hubadha. Kanneen keessaa wantoonni isin kaaftanii hawaasni kenna akka waan kana daraan akka hubatuuf namni achi yoo laalu boomtoota dhufe fagoo kaameraa wanni ilaalanii wanti namni harka ofiitiin hojjate namaa hin mul'een garaagaraa waan kanarraa xiqqoo akka nuuf ibsitan hin barbaade. Yaa meeshaaleen akkuma siin jee liistii irratti hin argu malee altiraasaawundi jira, beebii waarmari jira, beebiin amma ijoolleen osoo yeroo hin gahiin dhalatan san waarmara waan akka maashinaa oomishu. San innaahisi ajaa'iburra Osmaan bakka san hin jirre feestaalaan kamaranis arginee jirama. Wanni sun hin jiru. So beebii waarmar altiraasaawundiis hin jiru maali poortabal ekisiree maashina bakka tokko hin ta'in ruumiidhaan gaggeessitee kakaasuu jira. EKG jira. Waan adda addaa jira listii isaanii ilaalle malee boksiin as ilaaltu sun waan addaa. Wanni hin jirre akka guguddaan sun siti iskaanii fi MRI sun asuu hin argamu doonees godhamuu dhiise. Yoo dhaqees ifaa fi wanna san tajaajiluuf yoo cabe tajaajiluuf rakkoodha sun geessuun yeroo ammaa kana keessatti. Kabiraa ammoo sun yoo amma MRI yoo siti iskaanii yoo geessite amatatti nam lama yookaan nam sadii qofa ka godha. Sanirra waan lubbuu baraaruu waan guyyarraatti fayyadaman. Sarjarii yoo namni tokko konkolaataa wanta yoo garagalee lubbuu isaa baraaruuf wanni godhamu sarjarii kit jaamu waan barbaachisu waan hedduu jira kadhaqeessin jechuu fayyada.